Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Ameen. Tokko lama jedhee guyyaa lakkoofsisee waggaa haaraa kanatti kunoo nu ceesisee lafee cabu oolchee du'a nu baraaree haa galateeffannu Waaqa nu gargaare. Arjummaa isaatiin baroota jijjiira, aangoon isaan dhumu hundu harka isaa jira. Kaleessa kan ture darbees kan jiraatu yeroo hundumaattuu maqaan isaa ulfaatu. Gooftaan Yesuus baricha eebbisu, kan dhabe argatu, kan goge alalisu, kan bade haa galu, kan maseene haa dhalu, kan cabe haalatu, kan bade haa mul'atu, kan beelee haa qufu, kan bees haa dhufu, kan dheebote haa dhugu, kan jaamessa haa argu, kan daldaluuf bu'aa nu haa oolchu du'a, kan qotuuf barakaa nuuf haa kennu nagaa, kan faarfatuuf qooqa, kan dallaneef seeqa, kan wal jibbuuf jaalala, warra leexaaf gaa'ela, wallaalaaf beekumsa nu haa oolchu jeequmsa. Jenneetu eegalle bara Maarqoosii karaa keenya dhagee gooftaan Yesuus kun warraan dhugee masqala mootii ayyaanaa kabaja fannoodhaaf tokkummaadhaan kaana. Mee xiqqoo dubbanna yaadannoo masqalaa nama hundaaf miti kan hubateef gala. Yihuudoonni naaffaan kan dhoksanii turan fannicha balleessuuf kosii irra tuulan. Waggaa 300 ture awwaalamee namni sirraanfatee waa'een isaa dhiifamee ilmi Eleniidha mootiin Konstantiinoos mootii jaallatamaa mallattoo fannoodhaan lolee mo'ateera jechuun yaadatama. Haati isaa Elenis wareega wareegdee osoo hin irraanfatin wareega ishee eegdee fannoo isa dhokate barbaaduudhaaf yaadde deemteetu gaafate Phaaphaasii Maqaarisii dabalataanis maanguddoo Kiraakoosii isaanis itti tulluuwwan sadanii iddoo gatamusii. Eleniinis kaatee subaa eegaltee maal gochuu akka qabdu isheetti mul'atee xomboroo qopheessuun daamotii hojjechiiste ixaanaan dabaltee abidda qabsiiste. Aarri ixaanichaas fannichaaf sagade iddoo isaa mul'ise fannoo isa bade. Fannicha baasuudhaaf qotuu eegalanii bitootessa 10 fannicha argatanii. Nutis kanaafidha xombora kan gumnu waggaa waggaan masqala jennee kan kabajnu. Bacaqii gannaadhaa keessa nu dabarsee margis nuuf lalisee abaaboo daraarsee booqaa birraan nu ga'ee isa humna nuuf ta'e ni galateeffanna hundumtuu wal ga'ee. Kaan iyyoolee jedhee damaraa damaree jaalala fannoodhaaf kan galeef kan bare ollaatiin wal waamee wajjin dhugee nyaatee kan gadde gaafate kan hin qabneef laatee. Akkasiin kabaja ayyaana masqalaa isa nu oolchate harka diinaa jala. Fannoon humna keenya furaa lubbuu keenya kan nuuf kennu humna nuuf kennu jabeenya. Jaalala isaaf qabnuuf mormatti hidhannee luba harkaa gajjennee kabajnee dhungannee fannoo keenyan kun ofii cinna malee kun egaa waadaadha dhugaatu nuuf gale. Yommutti kabajnu kabaja masqalaa jaalalaan haa ta'u jaalalaan eegala utuu waliin caalchisin lagaaf gaaraan qoonnee walamachuu dhisnee maqaa walii dhoofnee ulaagaalee lannee bifaa fi qabeenyaan baay'ee guutameera lapheen keenya ammeenyaan. Kan darbe darbeera kan dhufuuf qophoofna waan gaarii qofaadhaaf maqaa walii dhoofna. Kan beelee nyaachisnee kan dheebote obaafna kan gadde jabeessuun daares daara baasna. Akkuma biraanfaa keessummaa simanna qobbuus hojjenneef waaqayyotti himanna qalbii jijjiirrannee dhiifama arganna. Akkuma si'aakfa haayaan waan gaarii waaqni nurraa qabu wanta gaddaaf faarii. Akkuma Yaaqoobiin jabeessinee haa qabnu ammati nu eebbistutti sin gadhiisnu haa jennu. Akkuma Yoosefiin Ataanoo manamaa namni amaname waaqaan kabajama. Akkuma Daawit fa'aa akka Solomoon fa'aa mana waaqaa ijaaruun maaliif nurraa hafa? Akka Phexros fa'aa akka Yohaannisii hordoftoota gooftaa kan Yesuusii. Akkuma tolootaa akka qulqullootaa sodaattuu hin taanu nuti ijoolleen gootaa. Dhugaa baanaaf malee wangeela qulqulluu waaqayyootti malee garaadhaaf hin bullu. Kan akka Soomsoon fa'aa ulfina isaa dhiisee dubartoota ormootaa wajjiniin kan ciise. Kan booddee ishee ilaalte haati manaa Lootii utubaa soogiddaa taatee hafti yooti. Biyyi lafaa kun akkas nama gooti. Sirbaaf machiin miti kan kabajnu nuti ayyaanni masqalaa mootii ayyaanaati. Kan irratti ga'uti kan guute eebbisi gara qajeelaatti yaa Waaqni nu deebisi. Kanarraa nu geesse waggaadhaan nu ga'i duubaan hirkoo ta'e duraan dungoo ta'e. Nu eegi nu tiksi kan dhokate ibsi kan laafe nuuf cimsi madaa keenya qoorsi seexanicha joorsi. Nuuf immoo baay'oota akka Yoobiin obsi. Akka Abrahaam amantii hamaa akka yaanne nama hundumaatti jabeessi nu dhaabi hanguma dhumaatti galanni waaqayyoof haa ta'u.